Maal ta'a of ajjeesti? Yaa Rabbi yoom? Ishee tana hin Komentii beektanii amman argaa jira bar. Ishee tana. Ana wallaahi hin beeku. Maali eessa jirti? Eessa jiraatti? Finfinnee jiraatti biyya. Nama biyya Biyya keessa jirudha? jiraatti. Eh. Ara hin beektanii TikTok kanarra kalee malee hin gaddayyuu viidiyoo wayii gad lakkistee viidiyoo san jalatti hin abaaruu hin arrabsu uummanni du'a namaa jaallatu kun du'a namaa jaallatee jiraa namaa jibbu kun hin abaaruu hin arrabsu uumadhaan namaa arrabsu malkiin namaa arrabsu. Finoo amma tushaaf itti gootee jireenya biyya lafaa kanarra hiikkatte jechuudha jireenya dhabamtoota kanarra bakka. Tushaaf itti gooteef galaafatte. Kalee malee hin gadda viidiyoo gad lakkistee turte. Ani takkaayyuu viidiyoo fooloo rakiyyaa fooloo fooloo ishiidhaa godheera. Laayikii naa gooti yoon viidiyoo gad lakkisu. Viidiyoo ishee hin gaddaa sana irratti bichaa itti kolfee viidiyoo biddeeni tosheeti tokko irratti. Bakka jireenyi tana bakka tana namni jaallatee miti lubbuu ofiiti irratti kan murtee du'aa laatu yoo gamteefidha. Yoo gamteef yoo namaa gamte namni Ofuma ishee akkas of goote. Ofuma isheetti kabajjeeste. Har'a ilaa jiraa jiraa namaa hin jaallatanii du'aa namaa nama 25,000 reeffa ishii ilaalaa jiru mana mubaarakitti. Dhaloonni kun dhaloonni du'aa namaa jaallatu kun dhaloonni du'aa namaa jaallatu garuu gaafa isheen lubbuun jirtu malkii ishiitiin abaaraa turan malkii ishiitiin abaaraa turan hojii ishiitiin abaaraa turan gocha ishiitiin abaaraa turan ati dhiira malee dubartii miti jechaanii turan si galee har'a garuu isheen duunaan hin boo'u hin boo'u hin boo'u hin boo'u namni jaalateeti kan tushaaf itti godhu jaalateeti kan tushaaf itti godhu yoo gamtuufi. Dubartiin jaalattee miti kan gamada ofitti guutu yoo hammaattedha, yoo gamteedha, yoo irkoo dhabdeedha, yoo gaachana dhabdeedha, yoo boqonnaa dhabdeedha. Malee dubartiin mana ishii ijaarti malee mana ishii hin diigdu. Malee dubartiin gaa'ela uummataa malee. Subhaanallah. Wallahi dubartiin gaa'ela uummattee mana ishii keessa abbaa manaa qabdi. Abbaa manaa ishiitu yoo kana mana footoo beetii bantee fi namni abbaa manaa ofii qabu irkoo qabu lubbuu isheetitti murtee du'aan laattu yoo gamtuuf yoo gamtee yoo irkoo dhabdeedha yoo dhageettii dhabdeedha yoo baqa umarra yoo ga'eedha namni ruffannisu. Akka jireenyi Jireenyi tana wallahi jireenyi tana jireenya tana warra biraa dhabamaniif wal jibban bakka. Tana jireenyi. Baay'ee nama gaddisiisa wallaahi. Nama gaddisiisa. Ustaaz Ahmed baay'ee laphee namaa cabsa. Baay'ee nama dhukkubsa dhugaa rabbi baay'ee nama dhukkubsa. Ani bakka ishiitiin ofii kiyya of buuse isinii galee. Gan Baay'ee nama ustaazii mucayyoo tana ni beeytani. Mucayyoon tun ana osoo boonii ana mootii durbaa jedhaa turte akka dhiiraatti uffattee deemti nama karaa irra illee jiraataa ture. Mucayyoon tun nama jireenya amma itti seentee bultii ijaarattee boqonnaa fudhataa jirtu natti fakkaate. Yoo achi ilaalu miidiyaa kanarra qaamaan waan beeku miti. Garuu warri kalee koomentii waan argitan jechaanii turtan har'a ammoo deebitanii boottan imimman sobaa akka waliin boonne jiruma tanarra yeroo namni nabseen jiru walii booya. Warri waa ulfuutanii nama rakkiftan warri uumamaan nama arrabsitan wallaahi rabbima keessan sodaadha. Abbaafatte isheen eessatti? Isheen eekkatteetti. Ganiyyeef kalaas inshaallah. Akkatte isheen. Ee Baga wallaahi. gammadde. Warri ishee argitan sun amma dhaqaa ture reeffa ishee nyaadhaa. Baasa ture. Abshir abshir haadha tiyya kalaas. Dhaqaa nyaadhaa warri malkiin nama arrabsitan sun. Isin bareeddoon isin warri bareeddan. Isin warri malkii ofii keessanii boccanii of uumtan. Isin warri moonaanizoonni otoo otoo isin warri warqiiwwan isin warri babbareedduuwwan isin warri uumaa rabbiitiin nama arrabsitan sun amma dhaqaa reeffa ishee fudhadhaa. You know, dhaqaa reeffa ishee fudhadhaa. Dubartiin takka dubartiin takka dubartiin gaa'ela uummattee mana qabdu haaphaa jettee mana qabdu lubbuu du'aa kan ofirratti laattu irkoo hoo dhabduudha. Isinii galee rabbi irkoo nama hin dhabsiisinii irkoo hoo dhabduudha. Malee namni abbaa manaa ofii abbaa manaa ofii jechuun kafana ofiiti. Namni kafana uffatee jiru kafana ofirraa hin baasu. Isinii galee Yoo gamteefidha yoo gamteef yaa ijoollee yoo gamteef yaa ijoollee yoo gubatteedha. Yoo gubatteedha ishii yoo gubatte gubaa ibiddaa kan gubate malee kan hin gubannee namaan argu. Yoo gubatteedha. Gubattee dadhabdeeti xaartee xaartee mucayyoon tun godaanaa tadaadarii turte karaarra bulti karaarra jiraatti turte. Si galee sanirraa kaatee tokko jettee lama jettee sadii jettee ofii ishiitiif jabeessitee otoo arrabsamtu otoo abaarramtu otoo malkiidhaan Oromoon tuni arrabsitu otoo silaa Oromoon mataa keessa nama dha'u nama lashiiti odoo mataa ishii keessa ishii dha'an otoo ishiin immoo isa sanuyyuu dantaa keessan jettu as geesse. Har'a immoo bakka dabartee fi alarraa manatti ol galte si galee ala turteemi rooba keessa aduu keessa karaarra turteemi karaarraa ol galtee haadha manaa taatee uffata uffattee bareeddee bakka baatetti immoo irkoo dhabduudha kan of ajjeeftu. Galeera miti. Yoo yoo gamteefidha. Kan sitti of gootu. Ishiin tushaa sanuu sitti argattee sitti of goote. Nuti kan dhaabataan carqee keessatti gubannee hoo bobaanee hoo meeqaatama jira kan carqee keessatti boba'e. Kan haadhaan kaadame, kan abbaan kaadame, kan obboleessaan kaadame, kan hiriyyaadhaan kaadame meeqa jirame. Mee manni alakkaa ogettaa alakkaame. Haadha irkoo dhabe, kan haadha isaatiin abaarrame meeqaatama jira. Hojjettanii hojjettanii kan qullaa haftan meeqaatama jira. Kara dhaqxan kan dhabdan meeqatama jira. Meeqatama jira. Kan hiriyyaadhaan kaadame meeqatama jira. Meeqatama jira. Abbaas abbaa ijoolleetiin kan kaadame meeqatama jira. Manni halakkaa'u manni maadaamii halakkaa'u takka lamaan halakkaa'u manni maadaamii kun otoo waan akka xaqqaqqaadee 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 nama laphee namaa laalee laphee namaa kana bannees ni agarsiisna iyyuu gubaa keenya kana isheen tushaa sanuu argattee of ajjeefte tushaa sanuu. Tushaa sanuu kan argattee waan biyya san taateef. Ni galee miti. Ka tushaan argannee meeqa jira. Meeqa jira mee xaaree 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 hoggaa sagal xaaree hoggaa torba xaaree hoggaa torba itti cabee itti caccabee itti itti daakkamee itti dhibamee itti okkolfatee itti beelee itti oobatee kan kaadamu meeqa jira. Nama jaalataniin kan kaadaman meeqa jira. Haay jireenyi tun lafti tun waa meeqa baatteetti. Meeqa baatteetti mee lafti tun? Mee meeqa baatteetti lafti abaarramtuun tun meeqa baatteetti? Meeqa baatteetti kan jireenyi tun itti summiitti ta'e meeqa jira mee? Han jireenyi itti summii ta'e meeqa jira? Jireenyi kun kan itti of jibbisiise meeqa jira? Han jireenyi itti golgolahe meeqa jira? Golama adaamii kana keessatti bichaa lubbuu tana of keessaa baasuuf hin danda'amneef malee. Obbaafate kan du'e sun. Kan du'e obbaafate mee? Abbee an du'e hin obbaafate. Wallah dhala ilma namaatiif boqonnaan jireenya du'a. Kalaas. Du'a. Duuti boqonnaadha. Uffoo jetta kalaas uffoo. Qabbanoofta akka waan bishaan dhuganii qabbanaa'etti qabbanoofta kalaas. Duniyaa guutteen guunne tanaaf. Guutteen guunne. Shanii sortu 50 sortu guutteen guuttu ishee. Allah. Ilmi lubbuu ishee isheedha nyaattu. Lubbuun tun lubbuu dhabamaa baatu. Halaas. Dhugaa rabbi yaa Oromoo tiyya dhugaa rabbi. Dhugaa rabbii nama jiru bu'aa nama du'een bu'ina. Irraa keessan ana mataan na jooree jira irraa ba'a. Bilooniin sammuu na hiikkateera ani. Bilooniin sammuu na hiikkateera. Baqa. Kun asiin asiin banamee na hiikkateera. Duraayyuu banameera. Duraayyuu duraayyuu bilooniin isaa hiikkateera mamuluma biloonii isaa na hiikkateera. Durumayyuu jireenyi biyya kanaa biloonii sammuu kanaa na hiikteetti isin galee. Amma immoo mulumayyuu duuti mucayyoo kanaa biloonii kana na hiikeera. Na hiikkate kun asiin. Kun asiin akkanatti asiin akkanatti na hiikkate. Dhugaan isiniin jedhaa. Haqa. ራሴን እሷ ውስጥ አየሁት። Ofiin ishee keessatti arge. Haqa. Nama abaartu. Nutis uumaa rabbiiti. Harkaan of hin uumne. Waaquma kanaa nu dhume waaquma ardii diriirsee jiru kana. Isuma nu dhume nutis waa harkaan of uumne. Nagaatti nagaa ta'aa, fayyaa ta'aa. Warri akka kiyya gubaa gubattanii, gubaa la murtee akka micoon tun murteessite ofitti murteessuuf mala dhabdanii, Rabbi mala isiniif haa laatu. Murtee Booniyyee murteessite kana ofitti murteessuuf mala itti dhabdan, isinitti golgolaa'e. Guyyaa qaniin taati.